Ashama arka fuune akkam nagaa jirtu daawwattoonni keenya maatiin channel keenya hundi keessanu bagannu eeydan har'a dhufnee jira nama sadiin dhufne ana Maggeeda Naif Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh akkam jirtan hordoftoonni keenya hundi keessanu hedduu takkasii yaanne numa jirtanii sila nagaa qabdanii namaan barbaade namni hedduun dhugaa nu iyyafataa turtan keessan nama hedduudha kana barreessee kana bilbila magee as kenni kanaan jettanis keessni kenne akkasuma meeseejiin ilaalis hedduu jira maal taatanii baddan kanaan jettan jechuudha hundi keessanuu dhifamaa yaa haala tokko raayii erga mageen Naif indeesse booda ka wanti biizii nama godhu hedduu jira isinis ammoo akkasuma tin tolle ka amma ka dhufnee jirra walumaa galatti kana booda hin bannu guyyaan ammi ji'a sadii fi wayita ejira innis amma guddate erga inni guddate booda isnif gabbaana jechuudha akkam jirtan nageenya keessan badaadha hundi keessan dan saadanu biras Naifin argitanii guddatee jira nama guddaa ta'eetiin dhufe amma gadi baanu malee jedha inumaayuu gara alaa deddeemuu fedha nabaasa jechuu jalqabee jira waan tokko gaafachuu jalqabee jira maayet Naif asay baba egaa akkam jirtan hordoftoonni keenya hundi keessanuu hedduu takkasii yaanne wallaahi ani hedduu takkaan yaade akka mataa kee hedduu takka addamanni haaluma jireenyaatiitu nu bachiisee gaa ilmoo guddisuun akka biizii nama gootuu ni beektanii sanuu osoo hin beekne dura dhugaadha hedduu biizii nama gootii ilmoo guddisuun hedduu rakkisaadha sammuu argee jira isii caala inumaa aniyyuu biizii ta'utti jira isiin manuma teettii garuu ta'asoo isiin mana jirtuyyuu ani irra caala waan hundaanuu biizii ta'e gabba'uyyuu sa'aatii hin qabu jechuudha alama ba'uufu yoo gabbaatis akkasuma ilma mana jira ol deebi nama gootii qalbiinis jechuudha kanaaf akkam jirtan nageenya keessan har'a ka iddoo tokko deemuudhaaf kaanee haala kanaan kana booda ka viidiyoo yeroo hundaayyuu addaan hin bannu namoonni hedduun gaafii garagaraa abdii maal taatan jettanii isin yaanne barii maaliif nu barsiistanii baddan jettanii nu gaafattan nuuf barreessan nuuf bilbiltan hundi keessanii hedduu isin galateeffanna yaa Maggeedhaafis namni hedduun bilbileefii jira biyyoota garagaraa irraa jechuudha bilbila isii biyya garagaraa irraa na gaafatanii isin ergee jira akkasuma ammoo isinis nama hin beekne kanatti yeroo hedduu bilbila kaastee naasuutu seeraan hanga wal baratanitti guyyaa lama sadii gaafa hojii haasoftan garuu isin caala kaasoo isin hifachiistii jechuudha haasoo isiitiin akkasuma bilbiltaniif na fakkaata namni baay'een akkasuma yoo isinis hin kaasin anis ammoo na bilbiltanii yoo hin kaasin dhiifama isin jedha meeseejii ammoo kanaan duras akkuma isinitti hime yeroo hedduu meeseejii waan baay'eetuuf ilaalu peejii Abdii Enda Magartu jedhu tokko irratti Abdii Enda Magee jedhu irratti seeneetiin yoo ilaalu meeseejiin hedduu jira keessi na barreessan garuu eenyuuf deebisee eenyuuf akka dhiisu wallaale nama tokko sadii akkas keessaa deebisee kama gubbaarra jiru jechuudha kanaaf narra hin ilaalina jechuu barbaadeeti namni na barreessanii osoo waan isin hin deebisin jidduudhaan hafe egaa akkuma beektan nama sadiin dhufne isin jenne kana dura namuma sadiin dhufne jechuudha har'a eegee inni guddatee guddina isaa eeyne har'a isin biratti asitti argamne jechuudha Naifin akkamitti ilaaltan guddateemi mee maashaallah irraa jedha namni hedduun mucaa hankee jechuu turtanii na gaafachuu turtan gaafa dura dee wanti dhaasan onoo gaa isiniif hinnee jira mucaa keessan garsiisaa namni hedduun akkas jedhaa turtanii mucaa maaliif dhohistanii mucaan nagaa qaba kanaan jedhee hundaa jira namni wallahi saniif akka waan bannetti jechuudha mucaan nagaa qaba mucaan maal ta'e maaliif baddanii nagaa qaba hunoo jira hanaa jira alhamdulillah mucaan hedduu guddateemi har'a maalinni baatii sadii fi meeqa ta'ee jira jidduudhaan addabanne ji'a sadii fi guyyaa meeqa akka ta'e ji'a sadii fi guyyaa meeqa yaa ji'a sadii fi guyyaa 15 fakkaata har'a erga dhalate jechuudha garuu nama guddaa ta'eetiin dhufee akkasuma ammoo hojjaan isaatis ana caala dheerinni isaa jechuudha akkuma kiyyaati maashaallah irra jedha akkuma argitan ka haalli Naif akkana fakkaata guddin isaas akkana fakkaata nutis kan nu balleesse isa jechuudha isa kunuunsuunu waan hedduu nama gaafata kanaaf kan banne kana booda garuu haala dandeenyu viidiyoolee dandeenyu wanta garagaraatiin qophii garagaraatiin walitti deebina jechuudha har'as sagantaa tokko qabnaa sagantaa hiriyaa keenya Siraaj fi Nasii mana warra Siraajii fi Nasii deemutti jirra jechuudha achittis viidiyoo waraabneetiin isin garsiisnaa sagantaa xiqqoodhaa Siraajii fi Nasiin kan namni qopheesseef jechuudha isaaniif affeerraa namni yaameen jechuudha qophiidha achittis viidiyoo waraabneetiin isin daawwachiisnaa ammaaf garuu viidiyoon keenya
kana fakkaata malti wanti haasoitu mee hordoftoota kee kasi yaadan atis yaaddee jirta haasa'ime wallahi sodaa viidiyoo erga dhiiste waan haasa'uun harkaa badee dhaarti maatii muraasatti waan haasa'uun harkaa badii bakka maalitti akkana nama harkaa badee jechuudha agartanii wanti tokko yoo adda badan yoo irraa badan waan haasa'an wallaalan akkas taatee isiinis jechuudha. Ani ka yeroo dheeraadhaaniif gara Facebookidhaan live irra ture yeroo waggaa dheeraadhaaf jechuudha. Achirratti waan lafa baradhee asittis isinirratti na harkaan badu jechuudha. Isiin garuu na harkaa badee jira waan haasa'uun beekuu jedhaa jirti. Waan biraa kan inni isin ijoo qabu gin hedduu takkan isin yaade saniifuu amma tana boodaan isinirraa bannee jiranii beeynaa tana boodaan deemnee dhufnee jirra amma immoo nama sadi taanee dhufne nama lama akka duraanii sanii miti nama sadi taanee dhufnee jirra isin ijaa. Jidduudhaan garuu YouTube kanarratti osoo hin bahin hafne malee YouTube tokko irratti YouTube haaraa banattee jirti mageetii akka jedhu argitan jirtan na fakkaata. YouTube sanarratti guyyaa muraasa lama sadi dawaa jalqaba bareedina fuqaa wanti fuulaa kanniin barsiistee jirti viidiyoo lama sadii ni jira achirra. Tokko yaa ni jira garuu YouTube sanarratti namoonni hedduun subscribe godhanii jirtanii jalqaba irratti nama 200tu subscribe godhe YouTubein haaraa ta'us. Ammas YouTube san linki comment jala jiru kana gattu qaati subscribe godha comment jala link isiniif kaaya comment makana jala kan jiru gattu qaa subscribe godha wanta isiin qabattee dhiyaatu tokko achirratti ni hordoftan jechuudha. Egaa Abdii and Magartuu jedhu channel keenya qofaa miti inda naif mageetii bis akkasuma ammoo naif dhufee jira naif yoo haasa'u jalqaba haasa'e jedhime yoo haasa'e ammuma sana naif subscribe jedhime subscribe godha jedhime babatiya jadiga naif nafi injatu dide jechu subscribe godha jedha jira garameesaa keessatti kanaafu subscribe godha Abdii and Magartuus akkasuma mageetii kan isin jedhe subscribe godha kana booda ka haala dandeenyuun bal'inaan walitti deebina viidiyoo garagaraatiin akkuma qophiilee keenya kana dura baratan jechuudha namoota youtuberoota as keessa jiran tokko wajjinis Siraajif Nasiifaa wajjinis akkasuma namoota garagaraa wajjin qophiilee keenya kan idilee kan duraan nu beeytaniin ittuma deebifnaa jechuudha chaalenjiilee garagaraa kan duraan ittiin nu beeytan kanniinis qabanneetiin dhufnaa waan isin bashannansiisa jennee yaadne hundaayyuu qabannee dhufnaa naa'ifii fi maggeen kana booda noojii dalagan jechuudha anis kophaa miti amma booda isaanii ka'anii jiranii lamaanuu jechuudha gabbaba'uu jalqabanii jiran waan ta'eef wajji dalagna jechuudha bal'inaan. Egaa daawwattoonni keenya viidiyoon keenya kanarraa asumarratti dhaabbata wanti biraa akka dhaamattu jira yaadne dhaamattu. Namoonni gaafii qabdanis gaafiilee keessan comment jalatti nuuf barreessaa gaafii viidiyoodhaan gaafiilee keessan isiniif deebisuu dandeenya. Mageen wanti haasa'u hin jiru jettee jirti akka namas qaanfatuu taatee jirti haasa'u jalaa badee jira. Haasa'u jalaa badee jira jetti. Kanaaf yaa'u amma jalqabdee jirti kana booda inni jalaa hin badu yeroo lammaffaa itti deebinu bor yookaan iftaan akkasuma itti deebina jechuudha. Kanaaf hangasiif subscribe godhaa namoonni subscribe godhanii jiraatan subscribe godhaa akkasuma namoonni daawwatan ammoo like tuqaa likein keessan yeroo hundaa akkasiin jedhutti hamilee nuuf ta'a. Galatooma bye bye amma sa'atiin nu jalaa deemee jira gara qophii gara sagantaa nuuf dhiyaatetti itti yaamamnetti itti affeeramnetti deemne jechuudha. Hunda keessanuu baay'ee si yaadnee jirra baay'ee sin jaalanna nagaan nuuf tura hanga walitti deebinuuf. Bye.